Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jira jirtu ijoollee Oromoo, ashama harka fuunee. Warroonni amantaa biraa hordoftanillee bakkuma jirtanii nagaan keessa isiniif haa baay'atu isiniin jira. Inshaallah har'aan taknaa iddoo wayii jirra. Rahlaa, rahlaa kun iddoo inni iddoo rahlaati, garuu xiqqoo iddoo ijoollee itti taphattullee hin jira, hadiiqaallee hin jedhama waluma keessa. Akkasii maashaa Allah har'aan tanaa kinoos jirra. Ijoollee wajjin taphachuu jirra. Maashaa Allah asiinillee kinoo masgiinni hin jira. Kinoo akkana fakkaata. Mee namni naannoo kana beektan koomentii jala naa barreessuu hin dagatinaa. Namni koomentii jalatti barreessee argate badhaasa hin qaba. Innaa akkasii jira. Iddoo kana namni beektanii. Maashaallah kan isin dhibu keessa naannoon kun addisiidha, ganaa guddataa beektanii, manni fooqii malee hin jiru. Marti isaa fooqiidha. Hedduu takka namatti tola, maashaallah. Maashaallah tabaarakallah, masgiinni hedduu baay'ata naannoo kanatti. Waan namatti tolu keessa hedduu takka masgiida baay'ata. Akkana gara manaa galuutti hin jirra. Waan tokko mul'atu baay'een dukkanaa, lukaan gara manaa deemu jirra. Baay'ee fagaataa iyyuu nurra. Qaata deemna, garuu dhumachuu dide malee. Wow, namatti tola safarri kunillee, maasha Allah, hedduu takkaan namatti tola. Akkas namni alaabaa biyya kanaa beektan saba irra isinii qaba. Namatti tola kana. Alaabaa biyya tana namni beektan. Namni alaabaa biyya kanaa beektan komentii jala naa barreessuu hin dagatinaa. Akkasii. عيسى بصير تعالي هنا جريب، خلي هذا رمل مو بزين. Akkana fakkaataa gara manaa galaara inshallah insiir تعالوا هذا صوب بصير. Akkasii kana fakkaataa imalli keenya gara manaatti. Asiin iddoon biyyee waan jiruuf baay'ee makiinaa hin jiru, lukumaan deemaarra. Achi yoo baanee garuu karaa makiinaa irra inshallah akka nagaan gallu du'aayii nuuf godha. Kunoo namni kana beektan akkasii inshallah du'aayii nuuf godha, nagaa akka gallu isinin jenna. Karaa guddaa ganaa achi baana. Ciao ciao, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.